Ani immoo dirqiidhumaa itti fedha gaa maal fiddu? Ilumaayyuu kana ulfinni kee. Kana ulfinni kee. Kana ulfinni kee. Inni akka meekuuriitti dhabame yeroo ammaan tana waan sani jechuudha. Yakka gartee gudeeddaatiin yakkamte taanaan dubbiin hedduu jabduudha. Dubbiin gudeeddaadha. Biyya kana keessatti hedduu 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 jabduudha jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoonni keenya kan asiin nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti kan amantaa biraatis harka fuune nagaa qabtanii fayyaadha. Alhamdulillah galata rabbiiti. As keenye addaa banne guyyaa lamaan kana guyyaa lama moo guyyaa sadii addaa banne. Sababnis nutis haajaadhaaf xiqqoo kanatti karaa Finfinnee kana ol imallee waan jirruuf addaa banne haalli nuuf hin mijoone viidiyoo isinii maruudhaa fi asumaanuu gartee dhiifama isin gaafanna bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa keessan jiraadha isin jecha. Egaan akkuma beekamu maalitti jira Abrahaam maalirra jira akkami jirtiin Fiibeenii fi Feebanii fi inni akkam akkami waliin jiran akkuma harkaa turtan gaa anilleen harkaan ture. Viidiyoolee guyyaa duraa keessattis akkuma asirratti mata duree irratti gartee ilaaltan san waa'ee gartee Bilaal irraa gaafachaa turte. Waa'ee Bilaal eessa keessee Bilaal eessa kutee waa'ee Bilaal irraa gaafachaa turte jechuudha. Hanga Abrahaam illee kabaltu takkatti jechuudha. Harkitanii jirtanii hanga sakkatti wal lolaniiti bakka kanarra jiran. Amma Feeban maal jechuu siiti? Maal feetiiti? Maal barbaaduu siiti? Nama dhibaa. Wanni isiin barbaadee deemu jirtu nama dhibaa. Maal akka barbaaddus hin beekne. Qaamaan gaachii biran jirru turree dheengadda akkuma argitan mucaa isa keessee waa'ee Bilaal gaafachaa turte. Sababa waan inni gartee Abrahaam ammaan tana isitti dhihaachuu isiin itti dhihaachuu kana itti garagaluu waan agarteef didaa deemuu isaa kana waan agarteef jecha sababa adda addaatti kan dhiyeessaa jirtudha. Amma dheengadda gartee viidiyoo dheengaddaa irratti waa'ee mucaati kan haasawaa turte jechuudha. Eessa keessanii mucaa jetteeti. Amma immoo kaleessa tabiraatiin dhufte jechuudha. Wanni isin dhufteen akkuma isin harkaa turtan sanii ni fakkaata. Wanni isin amma dhufteen kuni ni deemaa laata. Ni fakkaata. Osooniif gartee xiqqoollee taatu fakkeeffattee nama gad liqimsiiftu dubbii nama gad liqimsiiftu fakkeeffattee osoo dalee dalee wayyaadha. Yeroo ammaan tana namni wanti qabu ni jira. Akkuma beekamu yeroo ammaan tana yeroo barbaadanii maallaqaa miti yeroo ammaa wanni akka meekuuriitti dhabame akka meekuurii ni beektan gaaguun akkana jiru wanta xiqqishoo amma dhalattu ta'a amma lafarraa amma dhalattu taate ala wanni ol siqee garaa garaa amata 10 kana faasee umrii namoota 10 lakkaawwate nama rabbi rahmata godheef jechuun hundee jechuu hin dandeenyu warra gartee ni jira. Hunda osoo hin taane namoota maatii isaanii karaa nagaa irratti karaa maal irratti guddifachaa jiranii warra akkasii warra gartee adda fageenyi ilmaan diin irratti guddisu jiru yoo taate malee yeroo ammaan tanaa namni umriidhaan bakka kana jiru bakka dargaggummaa jiru ni takkata. Waan silaa amma isin jettu san irratti arguudhaaf jechuudha. Isin hin jiru hin qabu. Ani maaliif jennaani ni beektan isinuu jechuudha. Akka isin amma viidiyoo kana irratti wanni isin viidiyoo kana irratti isin haasawaa turte suni waan sammuu namaatti hin fudhatamne. Kanaaf wanni inni babbaaraguuf hin jirtu. Abrahaam yoo na dhageessee viidiyoo tana jechuudha. Ni agarta silaa shakki hin qabu. Wanni babbaareeduuf hin jirtu waa'ee seerraa jechuudha. Si galee kanaaf Bilaalis bakka amanamaa bakka gartee dhokateeti waan jiruuf jabeessinee waan jirruuf achitti itti dhaqqabuu hin dandeessu. Gonkumaa achitti itti dhaqqabuu hin dandeessu. Gara biraatiin ammoo ati mataa kee wanni isin sirreeffachuu dandeessu tokko hin jirtu. Dubrummaa narraa fudhatee na wajji galee minaamin jettee yaa'u yeroo ammaan tanaa bar namaa wajji galuun faashiina ta'eeti namni wanni maraattee akkamiin tahaa akkasiin tahaa garuu wanni jiru tokko ni jira. Wanni jiru maali? Dirqiidhaan qabee na gudeedee namni kun gartee Abrahaam qabeetii gartee dirqii na gudeedee jettee yooniif gartee mootummatti kan himattu taate mootummaan qabee si geessa. Yaa'u mootummaan siidha si qorataa jechuudha. Garuu akka heera mootummaa keessatti hedduu hedduu jabduudha beekaa. Waa'een sagaagalummaa dalaguudha. Waa'een gartee namatti narraa akkana na taphate jettee dubartiin mana hidhaa si geessinaan garuu dubbiin jabduu. Wallaahi akka nama gartee nama ajjeesee akkasi qixaaxama namni yoo xiqqaate waggaa 4-5 ni duute jechuudha. Waggaa 4-5-6 ni duute achi jechuudha. Mana hidhaa keessa yoo xiqqaate waggaa 7 faallee nama fudhata. Yakka gartee gudeeddaatiin yakkamte taanaan dubbiin hedduu jabduudha. Dubbiin gudeeddaadha. Biyya kana keessatti hedduu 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 jabduudha jechuudha. Kanaaf Rabbi sitti hin godhini, yoo isiin gartee sirna gudeeddaadhaatiin haa gartee si qabdu taate, qulqulleeffachuu, si maraammaruu, ragaa fidachuu, ragaa si barbaaduu, kana waliin dubbiin hedduu jabduudha. Asumaanuu wanni gartee isin galuu qabu. Wanni isin galuu qabu har'a shamarran keenya yeroo kana keessatti jechuudha. Yeroo gartee gudeeddaan karaa godhamte jechuun gudeeddaan bilaash ta bilaash jechuudha. Ta jaalalaa gudeeddaa jaalalaatu karaa godhame malee gudeeddaa jaalalaa ta seeraan gartee gudeedamaniitu heddummaate malee lafa tanarra osooniif gartee abaluuna gudeedi ja'amtee gartee hasasamtee wallaahi mootummaa biratti wanni jabaadha jechuudha. Heera gartee gudeeddaadhaatiin heera gartee namni taphateedhaatiin jedhamuun hedduu jabduudha. Biyya kana keessatti keessaa jechuudha. Biyya kana keessatti hedduu jabduudha. Kanaaf dubartoonni keenya ifiif jaalatanii waan isaanii karaarraan dhadhaabbatanii gartee if duraa taphachuu jiran malee osooniif jabeeffatanii nama isaanitti boortaan dhufee waan kana godhuu deemu. Nama boortaan waan kana sitti leena jiruun kana osoo gara mootummaatti namni boortaan tuqamee si taphatee jechuudha. Gara mootummaa geessite ni nyaachiftaa jechuudha. Seera mootummaa keessatti wanni seera kanarra jabaa yoo ajjeechaa lubbuu namaa taate malee inuma hin jirtu. Seerri gudeeddaadhaa hedduu ulfaataadha jechuudha biyya kana keessatti. Kanaaf bifa sanii yooniif gartee kan shabaka sii darbitu taate seedumattee jirti jechuudha. Seedumattee jirti. Ati immoo Rabbi najaa si haa baasu, karaa saniin yoo gartee si waqastu taate, karaa saniin yoo si dhuftu taate, karaa na gudeedeetiin dirqiidhaan faa na gudeedee minaamin jettee yoo kaniif gara saniin gara mootummaa fadhayxee jechuudha. Si dhuftu taate hedduu jabdu. Maaliif heera biyya tanaati jechuudha. Kanaaf sarrabbi sirraa oolchuu, sarrabbi sirraa qabu, wanni gartee isiinuu silaa ilaa hanga ammaatti gartee dubrummaa qabdii, ilaa ammaa dubrummaan taa'u jirti jechuun kun waan sammuu namaatti fudhatamuu miti. Waan sammuu namaa keessa seenuu miti. Qorannaan, ragaan, wantoonni akkana akkana sirratti dhufuudha danda'a qaba jechuudha. Sin raggaa'isuudhaaf, sin murteessuudhaaf ragaa qabatamaa si qabaachuu qabdi. Kanaaf qorannaan hospitaalaatis mana hakimaatis haa godhamu ni jira. San jala deddeemtee gartee bifa saniin waa godhuu dandeessi malee wanni isin amma direct amma yeroo ammaa kana keessatti wanni isin kana gooteef amma haa gartee ati jaalala wajjin ooftu, haa gartee yookaan na fuudhu jechumaaf imma yaada kana fidde. Maaliif jennaan, ati duraan jalqabe, atitu duraan hayyame, duraan hayyamtee deebitee ammaan tana garagaltee diduu kana gartee kanaaf jecha amma isiin waan akkana akkana yaali jirti jechuudha. Akkana jeeniitiin karaa kanaanis dhufee akkaan itti hayyamsiisuun qabaa waan jettu isiin amma sammuu sitti himtee deemu jirti malee dhugaa saniin si jala murattee waan kanarra dalagee jettee sitti as deebite taanaan wanni gartee kanarra nama yakku hin jiru jechuudha biyya kana keessatti. Yakki inni badaan, inni hamaan, inni fokkataan yakka gartee gudeeddaadhaati jechuudha. Si galaami, kanaaf sarrabbi sirraa qabu du'aa isii goonaa, sarrabbi sirraa qabu siin jennaa jechuudha. Kabiraa wanni gartee amma isiin gara mucaatiinis dhuftee gara gudeeddaatiinis wanni dhuftuu fi yaali jirti jechuudha. Si hayyamsiisuudhaaf yaali jirti isin. Si hayyamsiisuuf yaali jirti. Kana waan ta'eef jecha ati wanni godhuu qabdu maali? Isiirraa fagaachuu. Naannoo sanarraa fagaachuudha. Bakka sanarraa jijjiirrachuudha manaanis jechuudha. Naannoo isin si beekturraa fagaachuudha ammaati. Wanneen ka'e. Dhaamsi nuti si qabnu maali? Ati naannoo sanarraa fagaachuudha jechuudha. Furmaanni waan sanii akkuma jettu sin agarra. Yookiin kaan ol si finna maali? Maallaqa keetiin galtaa feetu Finfinnees, Adaamas, naannoo feetetti jiraachuu dandeessa. Galuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf hin yaadini. Kana biraa si fageessinaa. Jinnii si haa gaafattu jechuun ijjatti yoo sin agarra eessa si agarti. Kanaaf saniifis hin yaaddeen. Amma ati akkamiin taa'aa, eessattiin bahaa, rakkooti akkana akkana nagooti jettee hedduu wanni gartee if jeeqxuuf hin jirtu si galee. Maaliif jennaani, biyya kana keessatti namni namaa'uu akka fedhe godheetu badee jiraachuu jira, kara fedhe deemutti jira waan ta'eef, har'a isiin tanee dhugaa waan ati hin qabneen sirra keessee waan ati hin qabneen yakka si galchuudhaaf si barbaaddu waa takka wanni isin gartee fiddu hin jirtu jechuudha. Kana waan ta'eef jecha ati hedduu hin rifatinii, hin babbaaraginii sin jenna, hin baaragin. Wanni baareetuuf hin jirtu. Li'annoo maaliif jennaan, ati magaa biyya tanaa dilas keessan turre, amma dura gartee siif haariyaa tanaatu gartee si babbaareessutti jira malee kun waan gartee babbaareetuuf illee hin qabu. Kana waan ta'eef jecha si bira jirra. Anis guyyaa muraasa booda gadiin deebi'a. Guyyaa muraasa booda jechuu gadiin dhufa. Kana furmaata waliin itti goonaa jechuudha. Saniif atis hin baaraginii, hin yayyaaddawini, ni jirra. Barbaachisaa taanaan tana furmaata itti goonaa illee jechuudha. Furmaata itti goona waan ta'eef. Kanaaf egaa daawwattoota keenya, isinis jabaadhaa. Rakkoo gartee Abrahaam tana eega jalqaba irraatti seentan walumaan gartee deemuu jirtanii, hedduu rakkachuuf jirtanii. Kanaaf wardaas Rabbi karaa gartee dugda lukkuu godhee fi yeroo gabaabduu keessatti maatii fi ijoollee isii keessatti Rabbiin haa deebisu. Kana du'aayii godhaadha. Gaafa isiin dhuftee ilmaan si keessa gartee nutilleen, isinilleen, Abrahaamilleen, namni hundinuu ni tasgabbaawaa jechuudha. Hawwaa haati ilmaanii ilmaan keessatti deebiti. Isin galaami? Kanaaf isii Rabbi nagaan deebisee nagaan ilmaan isii keessatti yeroo gabaabatti Rabbi gartee haa deebisu. Tawaahee Abrahaam immoo tana gartee nutis ni jirra. Ni si yaadinaadha. Hanga inni dhuftu, hanga isiin dhuftu, hanga isiin dhuftutti nuti tana gartee jidduu dhaabbannee tartiiba ni goona. Yaadinaa isin jechuu barbaadeeti gabaabumatti jechuudha. Silaa amma kadaan bira ni jira, kadaan wajji jira. An gartee guyyaa 2-3 ol ba'een Finfinnee jira. Sanitti isatti kadatti waan jiru hunda inni quba qabaa, bilbilaanis keessaan wal quba qabna. Saniifuu amma viidiyoon wanni sun waraabee fi viidiyoo gartee inni maxxanse argeen achirra dhaabbadhee gartee isiniif waraabee. Kanaafuu gaa dhaamsi kiyya kana, hanga gartee sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaa turaa isiniin jenna. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.